كداما مدامي كو لما جلا ترق ينام بدي كانوا مجدوت بدي جلاني أما أسي إمين مان قدي ترت قداني نتبو واجرو أسي نتبو واجرو جتشو أجارو ميسا قاليش دورا إسين أجيسي سامي مالك شين جتشا جرتو إشين أكا مالك جتشو شفيري ساني مو دوبان غافت دمو إتي جرو سنتي هما جتشو أكمت أكا قويوم ساني ندي بسوف كأن أجيفت أكا غافت دورامي تتشو أما سقالي ناك أبدي جرت مدامين كيا ولين أجيفنا سقاي يحدد يوم علشان بابا يقدر يسوي الاستذكرة. يلا حطي 8/9 فبراير ولا 12 زي ما كنا أول بنحطه. أوكي متى تبينه؟ سقاي متى نحجز لك؟ مو بلازم لين ترجعين، التذكرة ما لها دخل فيك، هو مو بباص عشان تحجزينه، هذه طيارة نحجزها ومتى ما رجعتي أديس أبابا تلقين الطيارة قدامك. يلا اخلصي علمينا اليوم اللي حجز فيه. متى كلها في فلوس يا سقاي، عندك مشاكل في اثيوبيا، قولي لهم بسددها أول ما تجي. إذا جيتي هنا في السعودية عطيناك راتب مقدم، أرسليه لأثيوبيا أول يوم تجين هنا في السعودية، أرسلي لهم 1500 حق راتبك قبل لا تشتغلين حتى. أجيسني سقاي جتنا يوم جديني شينك أما دفي كوتو جت سقالينا قبل جاه دورا جنان سافرين جران جدي إيش سافرت جرت جنان إثيوبيا مكيستي بكبرا سافرين جران جدي جناني أمس كاليسس ديبيتي رفته guyyaa mana ati deemtu sana guyyaa ma ati biyya kana ufuu barbaaddu sanuma nutti mi jahasa si goona nuti dakkira jahasa goona malee maaltu si gashe iddoo barbaadde yoo saafartee makiinaa miti xiyyaaradha malee maaltu si dhibee guyyuma ati as uftu kana nutti mi jettee watwaatte jennaan ani immoo qoyinan ilaalaan jedha waan beekan waa malee watwaachaan jirtu jedha gizee duraa immoo maannaan jettu beektu hojjettuu yoo mana kana dhuftee mana kanaallee hin baatu waggaa meeqa ejjetti kanarraan alammoo isa nuti ati nu bira turteetta jennee zaybiintina akkan tala keenyaatti si ilaallu kanaafan calcal je'a malee warra kaan akka akkasitti wareen hojjechiisaa jette turte aqe jennaa shifeeri isaaniitiin aqe maalan jedha maaltu uumamee jira shakaala fidadheere jettee shakaalaan keessan akkam taate aqimee kara barriirra nanaanna'iitiin ilaalii shakaalaa qabumoo hin qabanii jedhe shifeeri isaaniiti jennaani inninkee natti himee jechuudha sagalee isaan isin dhageessisanii shifeeriin isaanii jedhe jechuudha yeroo achi jirru nama nun sihan gaafa gaalle akka humni keenya isaanitti mi'ooftu ilaala keessaafuu immoo jechuudha gaafa na aarsitu dhugaa dubbachuuf otoma ani waa takka illee balleessin yeroo isheen na aarsitu yaa waaqayyoon jedhani namatti dabaan oolu argisiisi gooftaan jedha dhugaa waaqayyo fooqiitti geesse laadhaa fi fooqiitti nyaachisaa fooqiittan obaasaa gaafan dadhabeellee dadhabdeetta hin jettu jechuudha na akka namaatti illee dadhabbiin namummaa kootiin dhaga'amu jechuudha yeroo kana hin dubbadhu garuu yaa waaqayyo nan jedha jechuu argisiisin jedha ani nama waggaa hamma kanaa tajaajile garuu nama waggaa tokko ishee tajaajiluun hin dandeenyetti fidii ishee gubin jedhaan ati fidii lafooqii kanarraa lafatti ishee buusi ati gooftaan jedha dhugaa in argisiisa ka alaala amma fakkeenya shifeeri isaaniitiin hangaafadhe jechuudha anatu shifeeri isaaniidhaan aqiitii ilaalii jirti moo hin jirtuu jedheetiin gaafadhe jechuudha qo'aa sagalee isaa iddoo isaan sin agarsiisa qo'aa sagalee isaan isan aggeessisiisa sagalee isaa fidee sin ageesse وأنا بمكتب جيب شغالة أجيب فعلا شغالة ما في أنا جيب شغالة وأنا بمكتب جيب شغالة هو واحد يوم هو أول يجي أنا جيب شغالة ممكن واحد شهر شغل هو رو الحين ما في شغالة بس كلم ماما راتب زيادة أنا يجي أكيد آتی زیادہ راتب ماما بس انت کلم ماما أنا أبغى راتب زيادة هو أكيد آتي زيادة ماما مشكلة الحين ما في قدام يجي ما في شغل ماما بقول سقاي مرة كويس أنا أكلم ماما سوا ماما بقول سقاي 100 إن سقالا يجي هو رو ما في شغل
यानी मामा गुल सेगाई जी कोई हुआ अना इबगा यानी मामा गुल अना इबगा सेगाई कोई इजी वल्ला मा इजी बस कल्ला मकीद माफी नुसनुस इंता इजी मिता इजी बस कल्ला मिता इजी इंता ageessanii akka inni jedhee gaafumatti deemtee hojjettu tokko fide guyyaa tokkittee bultee baddee jedhe. Ammas akka turree finnee ji'a tokkoyyuu hin teenye himkiin ji'a tokko jedhe himkii waa shaar jedhe himkiin ji'a tokko teessee baddee jedhe. Amma hojjettuun tokkoyyuu hin jirtuu jedhe manni onaatu jira jechuudha. Kanaaf ani nan deebi'a jedhee nufe firiidhaa toladha carraa kana namni dhabuuyyuu hin danda'a. Dhugaa dubbachuuf jireenya asirra jechuun takka yeroo ilaalan irra namoonni maallaqa baasanii maaloo na fudhadhu jedhanii an akkas gochuu nan danda'a kana hojjechuu nan danda'a jedhaniitiin nama kadhatanii deeman jiru. Gin hin didde nama biraa sii fida je'ees immoo hin barbaadu nama afaan hin beeknee jette. Sobdi garuu maaliif beektu warruma barte sana qoxoqqoxuu barte ijoolleen warri kaan ishii jedhanii hojjetanii fi akka amala isheetti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan akka amala isheetti ani akkamitti akkani keessa ture akkamitti akkan keessaa bahee hin beeku malee jechuudha. Namni guyyaa lama keessa bila bulu hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan amma fakkeenya too mana namaa dhaqne jechuudha. Manuma haadha ishee dhaqna. Mana haadha ishee dhaqnu yeroo dhaqnu ijoollee warra illee gaalii seeraan ala ta'anii bakkee hojjetatan jiru miti. Sobdee barri qaa gootee rukutti. Barri yeroo amma keessummaa gaa jirra miti mana haadha ishee barri qaa gootee rukuttee yoo namni barri sana hin banne ta'e yookaan immoo kichenii keessa jiraatan ta'e sobdee barri sana fanqal gooti. Yaani akka nama cabsuuf itti dhiibbatuutti jechuudha. Isan booda miirri jettee mana guutuu jeeqxee jechuudha. Ma eenyuun jeequuf jetteeti maaliif kana gootaa maaltu nu jeeqxa maal akkuma maaltu rakkoo ta'e barri dawwalte miti okee ufnee masii banna miti maal rakkoo qaba jee obboloonni ishii baay'ee gaggarraame obboloonni ishii warri dhiiraa jechuudha. Yeroo kan shakaalaa banuu dide miti shakaalaan bilbila irra teessi miti teessee bilbila ilaaluuf jetteeti bilbila narraa barri narraa banuu dide miti bilbila harkaa fuutee lafatti taa gootee jala caccabsiti jechuudha. Maaliif caccabsita yoo jedhan immoo yoo garaa qabaatte eqxee seeratti naa gaafattu ofiiyyuu seeraan ala ejjechaa jirti jechuudha. Ilma namaa biyya koo keessadha jettee kuni biyya kootii kuni ani nama ikoonoomii qabu nama birrii qabu nama maallaqa qabu waan hunda gochuu nama danda'u jettee garuu nama ani humnan qaba ani maallaqan qaba ani bakka kuni biyya kooti jedhee warra of tuula irratti garuu waaqayyo irratti of tuula jechuudha. Dhugaa waaqayyo baay'ee na gammachiise Kiristoosii kana agahuu kiyya akkamitti akkan gammade jechuudha. Ishiin garuu akka yaada isheetti ani waan birrii qabuuf eenyuunu gadi qabee funyaan qabeen jette. Si waan si bareef malee naan jetti. Dhugaa waaqayyo isiniin jedha. Ati waan akka faamilii koo taateef malee jette. Otoon addisii arge jette. Andaara kiyyan sittu jette. Kanadha jetti. Kana jetti jechuudha. Sinii galee namni kamiyyuu narra dubbachuu hin danda'u. Namni kamiyyuu hanga koo gahuu hin danda'u. Ani har'a haadha qabeenyaati, haadha manaati, har'a haadha birriiti jettee akkanatti of tuulti jechuudha. Warra of tuulan irratti hoo waaqayyo gad deebisa jechuudha. Dhugaa waaqayyo kushinaa keessa dhaabatti amma isheen jechuudha. Kanuma arguu kiyyattuu ani kootu nyaadhu yoo jedhe ramadaana keessa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo xinnaate waan 10 waan 9 yoo akkam ta'e 9 gadi na jedhu. Dhugaa waaqayyo yeroo kana gana yeroo Allah wabbaar jan dhiibamte garaa dhiibde danqar jecha asii gadi dhufti jechuudha. Yeroos amma garuu dhugaa waaqayyo akkuma galeen sagalee gaafa naa ergite hojjettu fidatte moo akkamiree ijoollee wajjin immoo wal barani moo akkamii gaafan jedhu jechuudha. Wallahi gadi bu'een faana haraa jira. Wallahi gadi bu'een faana dhiqaa jira. Wallahi gadi bu'een itti argisiisaa jira. Nyaata hojjechuun beektu kana gochuun beekte. Ani yeroo callisee nyaata hojjedhu yeroo callisee homa go'u YouTube koof je'eenya jechuudha. Dhugaa waaqayyo wallaalee miti warawwaru wallaa tokko warawwaru wallaalee miti. Lammaffaa immoo bakka biyya namaati sadaffaa immoo dandeettii hin qaban. Dandeettii namni yeroo nama lolee waa tokko garaa namatti jabaate waa je'ee namatti aaru dandeettii akkasiin dhabeetaniini ofirraa asirra ishee kaayessa ishee deemsisaa ture jechuudha. Garuu namoonni konfiidensii akka kanaa qaban kun akka kanatti
Hanani waggaa kudhanii ol takkaa gadi ishee buusee kushinaa keessa ishee dhaabbachiifne guyyaa tokkotti kushinaa keessa ishee dhaabanii amma ofii dhiqxii ofii gochaa jirti. Wallaahi si barbaaddi saggaa'ee miyyaa si hin jetti. Wallaahi isheen si malee hin feetu naan jechaa jira shifeeriin. Shifeeriin isaaniillee xabaqaa bitamee jechuudha. Ittimtaa yamma anaafatii wajjin odeessina jettee jenna laa hin dubbatiin gin maararamteetti naan jedhe jechuudha. Immoo fidisiin dawwala lakkoofsa fidisiin dawwala jedhe rakkate dhugaa waaqaa hin rakkate inni iyyuu maaliif jennaan aqee maxaamarraa nyaata fiduu ganama galgala nyaata fidaa jechuudha maxaamarraa. Kanaafuu namatti gifuun jechuudha gaarii miti dhugaa waaqayyo biyya lafaa gabaabduu kana yeroo gabaabduu har'a boruu hin beekamne kana namatti hin gifiina. Dhugaa namni nagaroo nyaata kiristoosii nagaroo nyaattu jechuudha yoomiyyuu taanaani. Amma sagantaa biraas sinii fidee dhufa waan isheen jettu jechuudha. Waan itti irra gahee ammaatti hiika tokko hin laannee fi hin deebi'u je'ee uummata tokko hin laannee fi garuu namni mana xuruu argitan immoo natti himaa namni mana xuruu argitan keessaafuu mana ijoolleen Oromoo keessa jiranis haa ta'u Dubaay Saudiirra yoo Dubaay yoo argitan nama viizaa naa ergee na fudhatu yoo Dubaay argitan natti himaa. Sinan jaalladha turtii gaarii siniif haa ta'u.